Kun sagalee bilisummaa Oromooti. Sagaleen bilisummaa Oromoo guyyoota wiixataa roobii fi jimaata galgala sa'aatii 8 hanga sa'aa 8 walakkaatti dambalii gabaabaa meetir baandii 19 kiiloheertzii 15250 irratti akkasumas karaa feesbuukii marsariitiif yuutuubiin qophiilee afaan Oromoon dabarsuu amma jalqabama. Kun sagalee bilisummaa Oromooti. Ashama akkam jirtu kabajamtoota dhaggeeffattoota daawwattoota sagalee bilisummaa Oromoo nagaan keenya kan kabajaa fi ulfinnaa bakka jirtan cufatti sinaa dhaqqabu. Sagalee bilisummaa Oromoo sagantaa afaan Oromoo irraa qophiilee har'aaf qabnuun isin beeksifna. Qophiilee kan isin beeksisuudhaan hanga xumuraatti kan isin faana turu aan waaqoon oleeti. Oduun jalqaba qophii keenyaa irratti isiniif dhiyaata. Lola qindaawaa humnoota hidhataniin yeroo ramadaanaatti uummata keenya Oromoo walloo irratti geggeeffamaa jiruuf adda durummaan kan itti gaafatamu mootummaa federaalaa fi bulchiinsa mootummaa naannoo Amaaraati jechuun addi bilisummaa Oromoon ibsa baasee jira. Ibsa kana odutti aansuun isin biraan geenya. Haala yeroo Oromiyaa fi Itoophiyaa addatti weerara qindaawaa Oromoo walloo irratti adeemsifamaa jiru koree nageenyaa, haleellaa diroonii, waakkannaa biraan ijoollaa fi kan kana fakkaatan irratti marii Dr. Dassaalenyi Nagarii guyyoo waliin taasifne kutaa jalqabaa isaa immoo xumura qophii keenyaarraan gurraan isin geenya. Hundumaa hanga xumura qophii keenyaatti faana boonnu hordofaa isiniin jechaa oduudhaaf Jaal Shumburaa Odaa. Akkam jirtu dhaggeeffattoota keenya oduu yeroo kanaaf qabnu isin dhageechisna. Oduu yeroo kanaa kan isin dhageechisu Ani Shumburaa Odaati. Lola qindaa'aa humnoota hidhataniin yeroo ramadaanatti uummata keenya Oromoo walloo irratti gaggeeffamaa jiruuf adda durummaan kan itti gaafatamu mootummaa federaalaa fi bulchiinsa mootummaa naannoo Amaaraatti jedhe ABO'n. Addi bilisummaa Oromoo ABO'n ibsa baaseen akka jedhutti uummanni keenya Oromoo walloo bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaatti moggaafame, bulchiinsa mootummaa naannoo Amaaraan diineffame, mootummaa isaaf yaadu nagaa uummataa tiksu dhabuun yeroodhaa yerootti weerartoota babal'ifannaa lafaa fi saamichaa qabeenya Oromoof bololi'an haleellan irratti raawwatama jiraata. Lola qindaa'aa uummata keenya kaaba Oromiyaa godina addaa Oromoo walloo bulchiinsa mootummaa naannoo Amaaraa jala jiran irratti banameen jumlaan lubbuun uummata keenyaa galaafatamuu fi hedduunis madaa'u gaafa dhageenyu fi arginu haalan gaddine jedhe kabajamtoota hordoftoota keenya guutummaa ibsa kanaa oduun booda isiniif dhiyeessina. Haleellaa humni finxaaleeyyii faannoo bitooteessa 10 bara 2024 irraa jalqabe godina addaa saba Oromoo walloo onajiillee dhumuu gatti baneen hanga ammaatti namoonni nagaa 27 ajjeefamuu fi 40 ol madaa'u jiraattonni himan. Jala bultii seensa ramadaanaa irratti haleelluma uummata nagaa irratti kan banan humnoonni finxaaleeyyii Amaaraa faannoo kan mootummaa federaalaa fi mootummaa naannoo Amaaraatiin hidhachiifaman ajjeechaa jumlaa uummata irratti raawwataa jiru jedhame. Gandoota onajiillee dhummoogaa 20 keessatti lolli qindaa'aan hidhattoota faannoo fi poolisii naannoo Amaaraatiin uummata irratti baname itti fufee jiraachuu jiraattonni onichaa yaada kennaniin himanii jiru. Haleellaa bitooteessa 10 bara 2024 ganda kollaashitti jalqabe hammaatun gandoonni onichaa 20 keessatti adeemsifamaa jiraachuu himuun poolisiin naannoo Amaaraa hidhattoota faannoo kana deeggaruun uummata haleelaa jiraachuus jiraattonni ni dubbatu. Haleellaa qindoomina uummata nagaa irratti raawwatamaa jiru kanaan manguddoonni, dubartoonni, daa'imman dabalatee loowwan ajjeefamuu fi saamamaa akkasumas manneen uummataa ibiddaan gubataa jiraachuu ragaaleen achii ba'aa jiran ni mirkaneessa. Gandoonni haleellan hidhattoonni finxaaleeyyii faannoo keessatti adeemsifamaa jiru kunneen akka wasan qurqur, kollaash, balaccii, naannoftuu, karra abbaa qarcoo fi kanneen biroo akka ta'anis maddeen nuuf himanii jiru.
Lapa Kenya irah dema kan Kenya wanti godina adda jedhamu hin jiruu fi kanneen biroo dhaadannoo humnoota kanaa yoo ta'an lolli kun guyyoota 12 dura kan eegale wayitaa ta'u hidhattoota faannoo fi poolisii naannichaa jiraattota aanichaa irratti rasaasa dhukaasan akka ta'e kan himan jiraattonni lola ofirraa qolachuuf jiraattonni onichaa itti galan keessaa namoonni ajjeefaman hedduu jiraachuus eeruun nuuf himanii jiru. Godina Wallagga Bahaa Ona Giddaa Ayyaanaa keessatti sochiin humnoonni finxaaliyyii faannoo taasisaa jiran tibbana jabaataa jiraachuu jiraattonni himan. Erga torban tokko dura ganda Andoodee Dichoo keessatti konkolaataa uummataa irratti haleellaa banuun miidhaa geessisanii as haleellaan walitti fufaa naannichatti raawwatamaa jira jedhan. Humnoonni finxaaliyyii faannoo kun magaalaa Ukkee dabalatee gandoonni naannoo magaalaa naqamtee jiran keessatti wal ijaaraa jirus jedhame. Mandara 15, mandara 18, mandara 19, mandara 20, mandara 21 kanneen jedhamanii fi tulluu gaanaa akkasumas bakkoota adda addaa Daalachoo, Alii Cabbii fi Andoodee jedhaman keessatti wal ijaaraa jiraachuus odeessi achi argan ni ifoomsa. Humnoonni kun waggoota darbaniif bakka Alii jedhamutti bosonatti jiran keessatti leenjii waraanaa taasisaa kan turan yoo ta'u ammallee achuma irraa gara Dichootti bobba'uun uummata rukutaa fi saamaa oolus jedhame. Magaalaa Angar guutee dabalatee naannoon sun sodaa nageenyaa guddaa keessa jiraachuu himuun kun immoo sababa sochii humnoonni kun guyya guyyaan naannicha keessatti taasisaa jiranidha jedhame. Humni finxaaliyyii naannoo sanatti ijaaraman kunneen irra caalan isaanii raayyaa ittisa biyyaa keessaa itti dabalamuun wal ijaaraa jiraachuu himu. Uummanni naannoo Angar guutee fi gandoota naannoo sanaa of eeggannoo barbaachisaa taasisuu akka qaban maddeen himanii jiru. Lixa Shaggar Ona Jalduu keessatti abbaan maatii shanii tokko waraana mootummaatiin ajjeefame. Guyyaa Deengaddaa jechuun bitooteessa 20,2024 Lixa Shaggar Ona Jalduu ganda Caancoo keessatti abbaa maatii shanii kan ta'e nama maqaan isaa Ayyaanaa Siwaayyaa jedhamu gareen ajjeechaaf ajaja Shimallis irraa fudhachuun bobbaafaman kunneen halkan toora sa'aa ja'aatti mana isaatti rasaasa itti roobsuun ajjeesuu maatiin dubbatan. Namni maqaan isaa Obbo Ayyaansaa jedhaman nama siyaasa hin beekne fi hojii qonnaa dalaguun maatii isaa jiraachifatu yoo ta'u, gareen ajjeechaaf bobbaafaman kunneenis maqaa waraana bilisummaa Oromoo nyaachisteen kan ajjeefamanis himan. Honicha keessatti torban tokkoof ajjeechaa dabalatee saamichii fi hidhaan wal irraa hin cinne gaggeeffamaa jiraachuu fi torbanuma kana ganda badhaas qorichoo keessatti soorii abarraa fayyisaa nama jedhamu abbaa maatii kan ta'es ajjeesuun ni yaadatama. Bahaa Wallaggaa Ona Saasiggaatti humni addaa Beenishaangul Gumuz fi raayyaan ittisa impaayera Itoophiyaa manneen jiraattotaa 100 ol gubuu fi namoota ajjeesuun dhagahame. Humnoonni impaayera Itoophiyaa suphuuf ijaaraman godina Bahaa Wallaggaa Ona Saasiggaa keessatti bitooteessa 21,2024 karaa daangaa Beenishaangul Gumuz Ona Soggee irraan seenuun manneen 100 ol gubuu fi namoota ajjeesuuf jiraattonni dubbatan. Maqaa qindoominaa fi caasaa keenya waliin hojjetu jedhuun murni bilxiginnaa Oromiyaatti humna addaa Beenishaangul Gumuz galchuun guyyaa kaleessaa ganama irraa eegalee Ona Saasiggaa ganda bareedduu Boolee jedhamu keessatti gochoota sukkaneessaa midhaan qonnaan bultoota fi manneen gubuu akkasumas horii saamuu isaanii jiraattonni onichaa ni dubbatu. Nama maqaan isaa Naannaa Mahammad jedhamu ajjeesuun Abdiisaa, Faaxumaa Mahammadii fi Abdallaa Usmanee yoo madeessan manneen gubatee fi namoonni qabeenyan jala manca'e muraasni Sheek Abdul Kadir midhaan kuntaala 100 mana lama waliin yoo guban Obbo Indiriis Bakaree, Kaalifaa Aliyyi midhaan kuntaala 100 fi dukkaana maallaqa 1,300 olitti tilmaamamu waliin gubuun Muusaa Usmaan, Adam Bakkaa, Ibroo Yuusif, Mikaa'el Umaree akkasumas Ahmad Aliyyi kanneen jedhaman dabalate manneen jiraattotaa 100 ol gubuu jiraattonni ni dubbatu. Godina Arsii Bahaa Ona Gololchaa magaalaa Caancoo keessatti hojjettoonni piroojektii adda addaa hojjetan kaabinoota magaalichaan saamamaa jiraachuu odeessi achi arganne ni ifoomsa. Duula saamicha jabaa qabata hojiitti kan jiran kaabinoonni murni bilxiginnaa maqaa adda addaa moggaafachuun uummata saamuu bira darbee namoota waldaan gurmaa'anii hojiilee adda addaa irratti bobba'anii jiraatan maallaqa humnaa olii gaafachuus jiraattonni dubbatu. Ona Gololchaa magaalaa Caancoo keessatti namoota hojii piroojektii magaalichaa keessatti bobba'uun hojjetan dirqama itti gochuun kaabinoonni onichaa dura taa'aa faayinaansii nama Mangistuu Hayilamaaram jedhamu dabalatee hojjettoota kanneen irraa qarshii 10,000 guura jiraachuu himan.
akka hojjettoonni kunneen jedhanittis kaabinoonni kunneen dantaa dhuunfaa isaaniif oolfachuuf jecha nu saamaa jiru jechuun hojiilee gara fuulduraatti hojjennuufillee nu danqanii jiru. Saamicha kana irraan hin dhaabbatan taanaan hojjechuu hin dandeenyu jechuun hammatanii jiru. Oromiyaatti namoonni miliyoona 6.6 ta'an bara 2024 keessa gargaarsa namoomaa barbaadu jedhame. Sananni koomishinii bulchiinsa balaa tasaa fi dhaabbilee namooma addunyaa akka agarsiisutti Itoophiyaa keessatti bara 2024 namoonni miliyoona 21.4 ta'an gargaarsa namoomaa barbaadu. Namoota gargaarsa barbaadan miliyoona 6.6 qabaachuun Oromiyaan naannoo gargaarsa guddaa barbaadudha. Itti aansuun naannoon Amaaraa miliyoona 4.9, Tigraay miliyoona 3.4, Somaaliin miliyoona 2.6 tartiiban naannolee gargaarsa barbaadan ta'uu sananni koomishinii ifoomse ni mul'isa. Barri 2024 bara rakkoo walxaxaa kan hawaasa kanaan dura rakkoolee biroo waggoota darban muddatan hin dandamatin itti hammaatu ta'uus sanadichi akeekeera. Haa ta'u malee hojiin gargaarsa namoomaa hir'ina baajata dolaara biliyoona 1 kan ji'oota 3 itti aananiif fudhamuuf barbaachisu mul'isee jira. Kan kabajamtoota hordoftoota keenya oduun har'aaf qabannee dhiyaanne asirratti xumurree jira. Qophiilee keenya biroo hafan waliin turtii gaarii isiniin jenna. Kabajamoo dhaggeeffattootaaf daawwattoota keenya kan dhagaaf daawwataa jirtan kun sagalee bilisummaa Oromoo meetir baandii 19 kiiloo heerzii 15250 irratti akkasumas karaa Facebook peejii, YouTube fi marsariitii keenyaan gama keessan dhaqqabaa jirudha. Qophiin keenya oduu isin dhageessuun eegale ammallee akkuma itti fetti jira. Ibsi adda bilisummaa Oromoo kunooti. Lola qindaawaa humnoota hidhataniin yeroo ramadaanaatti uummata keenya Oromoo walloorratti geggeeffamaa jiruuf adda durummaan kan itti gaafatamu mootummaa federaalaa fi bulchiinsa mootummaa naannoo Amaaraati. Ibsa adda bilisummaa Oromoo. Uummanni keenya Oromoo walloo bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaan moggaafame, bulchiinsa mootummaa naannoo Amaaraan diineffatame, mootummaa isaaf yaadu nagaa uummata isaa tiksu, nagaa uummataa tiksu dhabuun yeroodhaa yerootti weerartoota babal'ifannaa lafaa fi saamicha qabeenya Oromoof bololi'aniin haleellaan irratti raawwatamaa jira. Lola qindaa uummata keenya kaaba Oromiyaa godina addaa Oromoo walloo bulchiinsa mootummaa naannoo Amaaraa jala jiru irratti banameen jumlaan lubbuun uummata keenyaa galaafatamaa fi hedduunis madaa'uu gaafa dhageenyuu fi arginu haalaan gaddina akkaan gadi jabeessinee balaaleffanna. Addi bilisummaa Oromoo ABO'n lola qindaawaa ta'e jedhame yeroo ramadaanaa eeggachuun uummata keenya beelaa fi dheebuu ramadaanaatti jirutti qiyyaafatame, lola boortaan Oromoo walloo dhabamsiisuuf taasifame, lola eenyummaa Oromoo irratti qiyyaafate jenne amanna. Lolli qindaa fi bal'ina qabu eenyummaa Oromummaa irratti qiyyaafate kun bitootessa 9/2024 jala bultii ramadaanaatti uummata keenya Oromoo walloo irratti baname. Sana duras bakkaa bakkatti lolli uummata kana irratti adeemsifamaa akka ture odeessa qabna. Weerarri qindaa'an eenyummaa Oromummaa irratti xiyyeeffatee fi Oromoo walloo cabsanii jilbeenfachiisuu irratti xiyyeeffate kun qindoomina humnoota hidhatanii tokko garee shoror keessaa faannoo Amaaraa Interhamwee Itiyoophiyaa, 2 poolisii naannoo Amaaraa, 3 milishaa naannoo Amaaraa fi 4 raayyaa ittisa biyyaa mootummaa federaalaan ajajamuudha. Lolli bitootessa 9/2024 ona jiillee dhumuugaa ganda kollaashii eegalee babal'achuun gandoota hedduu ona kanaa keessa jiru dhuunfachuun haga magaalaa sanbatee daangessutti itti fufiram. Gandeen haga ammaatti lolli ulfaataan irratti taasifamaa jiru kollaash, karra abbaa qarcoo, naannoftuu, wasan qurqur, baalcii, jaarraa waataa, zigbaa, alaalaa, warra yaatuu, burqaa bunaa, luugoo, warra aabboo fi shishuwaa keessatti guyyoota 12 deemaa jiruun
ummanni keenya oromoo walloo daa'imman dubartootaa fi maanguddoota dabalate hanga halkan roobii bitootessa 2024tti namoonni 35 ol ajjeefamuu fi 70 ol madoo ta'uu odeessi jiru ni ibsa. Bitootessa 20 bara 2024 roobii halkan ummata irratti meeshaa gurguddaa dhukaasuun namoonni 11 ajjeefamuu fi 20 ol madaa'uu mirkaneeffanneerra. Kana malees manneen jireenyaa dabalatee qabeenyaan ummanni horatee qabu ibiddaan daareffamaa jira. Dhukaasa guyyaa kana halkan karaa sadeen makkannaa jedhamutti ummata keenya irratti banameen namoota 11 ajjeefaman keessaa kan maqaa arganne Amaddannee Muusaa Hasan ganda Zigbaa irraa, Hasan Ahmad Siraajuu ganda Jaarraa Waataa irraa, Huseen Mahammad Aliyyii ganda Zigbaa irraa, daa'ima ganna torbaa Khaalid Adam Usmaan ganda Jaarraa Waataa irraa, Hasan Adam Bilaal ganda Luugoo irraa, ilma Aliyyii Muusee ganda Burqaa Bunaa irraa, torba Hasan Bilee ganda Warra Yaatuu irraa, Aliyyii Adam Aliyyii ganda Warra Abboo irraa keessatti argamu. Kanneen madaan baay'ee keessaa kan maqaan isaanii nu dhaqqabe Umar Layyim, Hasan Abdiillee Qaalichaa, 3 Aammee Shaffii Hasan, 4 Muhammad Jarsadaa, 5 Hasan Ahmad Garbaa, 6 Muhammad Aliitee Umar, 7 Hasan Umar Kinnoo, 8 Umar Ahmad Gurraacha, 9 Aliyyi Muhammad Ahmadee fi 10 Aliyyi Muhammad Aliyyee keessatti argamu. Gochi ammeenyaa bara bulchiinsa bilisiginnaa Oromoo irratti raawwate gita kan hin qabnedha. Minilik weerara jaarraa 19ffaa keessa ummata Oromoo irratti geggeesseen haadholii irraa harma muree, warra dhiiraa irraa ammoo harka muraa ture. Bara bilisiginnaa ammoo hammeenyi ulfaataa Oromoo irratti taheen shororkeessitoonni bilisiginnaan ijaare Faannoo yookiin Intarahamuwee Itiyoophiyaa ilmaan Oromoo morma muranii mukatti fannisaniiru. Ajjeesanii ibiddaan gubaniiru. Qe'ee fi qabeenya Oromoo ifatti ibidda itti qabsiisanii gubaa jiru. Ummata nagaa karaa deemu konkolaataa keessaa harcaasanii jumlaan haala gaddisiisaan fixaniiru. Kun hundi bulchiinsa mootummaa federaalaa fi mootummaa naannoo Amaaraa jalatti ta'aa jira. Waan raawwatamaa jirus quba qabeenya isaanii ala miti. Yakki namoomaa amma Oromoo walloo irratti tahaa jiru kan qindeessuu fi raawwachiisu keessaa harka qabu mootummaa federaalaa fi naannoo Amaaraati jennee amanna. Ragaan ummata keessaa argamus kanuma ifoomsa. Mootummaan federaalaa daandii guddaa walloo keessa qaxxaamuru raayyaan ittisa biyyaa golgaa kennuufiin Faannoo fi poolisiin Amaaraa akkasumas milishaan naannoo Amaaraa wal ta'anii dhuunfachuun ummata keenya addaan kutanii akka walitti hin birmanneefis lola geggeessaa jiran kana dhaabsisuu ni danda'a ture. Ajjechaa jumlaa ilmaan Oromoo irratti tahaa jiruuf adda durummaan kan itti gaafatamu murna aangoo siyaasaa afaan qawween dhuunfatee jiru bilisiginnaadha. Goleellee Oromiyaa cufa keessatti caasaa dhoksaa koree nageenyaa jedhamu ajjechaa jumlaa kan raawwataa turee fi jiru mootummaa federaalaa Dr. Abiy Ahmadiin durfamuu fi bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaan durfamu bilisiginnaadha. Kaaba Oromiyaa godin addaa Oromoo Walloo bulchiinsa mootummaa naannoo Amaaraa jala jiruttis kan lola qindaawaa labsee fi ummata keenya ta'e jedhee jumlaan ficcisiisaa jiru mootummaa federaalaa Dr. Abiy Ahmadiin durfamuu fi bulchiinsa mootummaa naannoo Amaaraa bilisiginnaadha. Humnoota hidhatanii Oromoo Walloo irratti lola qindaa'aa geggeessaa jiranii fi ajjechaa jumlaa raawwataa jiran kan ijaaree qindeesse bobbaas bilisiginnaadha. Federaalli lola kana keessaa harka qabaachuu isaatiif ragaa guddaan poolisootni milishootni naannoo Amaaraa kan qaama mootummaa federaalaa ta'an lolicha keessatti hirmaachuudha. Mootummaa naannoo Amaaraa, poolisii naannoo Amaaraa, Faannoo fi milishaa Amaaraa kaabinoota godinaa fi onoota godina kamisee walitti qindeessuun Oromoo Walloo waraanuu erga jalqabee bubbuleera. Caasaaleen mootummaa federaalaa yeroo dhoksaadhaan hidhattoota Amaaraa gargaaru ta'e malee nageenya ummata Oromoo Walloo eeguuf carraaqqii mul'ataan godhe haga ammaatti mul'anne. Osoo caasaaleen nageenyaa mootummaa federaalaa jiru ummanni kun irra deddeebiin weeraramee
جملان اجيفما كابيني سافي منين اسا غوبتا اكاتوري الرغا هدو ايسون نيدندام كون كان موليسو موتومان فدرالا نغيني امتا كانا تيكسا اكاهين جريدام امس كانو متوتا اجرام وان كانتيف ومني اورومو نغيني اسا فالمتي نغادان بيا فيك اي سارا جراچو داف مرغا قبام جرين سبوما اسا ايتفاچوف توكمان كاي بيا في بيو كيفي قبيني اسا ارتي اكفالمتوف اديبل سوما اورومو اباون ياميتش سحاروم زام نغيني كيني يغچون مرغنا مو ماكيني وانتا اف اورومون بكجرو چوفا اول تومسون توكما اسا جابي فتي اوفيت سو قبام دوتي في سلبيني اورومو توكو دوافي سلبين اورومو ولي غلاتيم اورومون اوروميا كيس جروستي بيامبا غامتادان اجيفا موفي سلب افامو اورومو دور اباچون مور موفي سغلي ديدا دقيسسون درقما جنم لولكن داوا ايرت بنامي كانا دندماچي سوفي لبو اورومو ولو براروف مني اورومو بلينان كيسافي الاجراتو بك مرا ايرا برمنا برباچي سوچوفا اكغوتنيف ادبيل سوما اورومو جبايسي غافتام ادتامو اورومون ني ولو بكلول ايت گگيف ماجرو ايت ديهنيا جيران هانگا دندا اميتي وليف برمچودان ولدقبو في ولتمسون درقم اورومو مان غافتو تاو هوبچيفنام مايرت لولكن داوا اينيوما اورومو رت تييفتي في اورومو ولو جيل بين فچي سوفي اكو متاتي نانو سنكيسا بلسوف گگيف ماتوري في جرو كانا حواسن ايدل ادنيا دابتوني مرغنا موما كان صدركا الدنيا في قاموتي ديميلالتو هندي يادو كينيا كان هوبتون غوچا كان اكبلالفتن غرد اوماتي الرحماتاتي اوسوين تركانفتين دابسيسوف ديبا غما اساني اكغودن ادبلسوما اورومو واميتش ديهسام انجفنو متبلف ادبلسوما اورومو بتوتي سديدمي توكو بركوم لماف ديدمي افور فينفين نيم كبجم توتا هردوف توتا كينيا توكولام جيني كوبي كينيا سماي إرغيني جر إنس ماري دكتور دسالي نغري غيو والين تاسم نكوتا توكو فاساتها إتريادا كبجم توتا اجي توتا داو توتا سغلي بلسما رومو اكم جرتو مغان كينيا بكجرتن مرت سنارق بو كون سغنتا ولتجي مريجي سغنتا ولتجي مري كينيا كيسته كما غيوتا كنلوغو تاتور بس دكتور دسالج نغري غيولين يموت الددارت مريچوف كبني ديان جرا حنغتو برات مري كانا كور دفتن غرنمان سنافيرا دكتور دسالن نغري غيو افررا كينيا فرتني وان سنغافنو نودي بسوداف ارغمو كيسني فردي ابن مقا دكي فتوتاف داوتو كينيا انغاتو ما جننا اي اسني سولفال چارا كانا داچو كيسني تولغا دكتور دسالن امون سكوتو كورت مريچو سمبربان حالا اورميا كيسجرو اكونغولين كوبقمنو إمي بيسنا كيسا قويا قوياتي والنهاران كانتا أبولو كانتا أبولو وكاسم موكو لغلات مبايرتي كيسا دوانين أددات آجرا هاتو غرو كالتين كينيو كان فول لفنان كينيو كميرو أددات قد آتفتاني قد آجرو إما أرميا في أمتر مورت فول لفنان كيسما آل خوان رو أما دي فميرو أما دي ماجرو كيسما قويو تكوداني أس ويرارا ormo wallo rutsi kaboromia ngikke pamajuruda imekun imaguda ke sumayu matarmo ke sais alais qalbi butejuruda werarikun bifa kendadan humna fintalayi fanno
ميليشيا بوليسا بولجينسا موتما نانو امارا كونكون بوليت كندانيتيا متكنيرت دولي ويا قراني اوليف كانجي بي فاماجرو وان كان كوبا قبدو يادا كنمرا ايغلا ماري كينيا مالي اسمت بكادا دكتور دسالين وغاوغا ايغتون وغاوغا نجرغا ويراريو كالول متسنرت كيغي فمغويا ايغتيميتي هاتو غرو نيبون ونو ادا قبا رمضان نوغاغو غاوغاي غتني منسون اكا سومنا سرنا اغان نيغي فني دوليد ابتارت كيغي فما اماس كان متا اجرا كون مال راكا اجتشو ولما غلتشمو وراكون ومتسنا قدران ومتسنا أكملت فورما سارقة ميكانو مرة يقل أي الفات إيقا وانتقوني وانت ملتو الإيراء أغر سيسا تريرو الإيراء لفرقو قاتوريتي أما إفا أوف باسد مالي وانتما لفاك إيريف مكانت ألا تميتي wantichi colony ummata oromo ergo oromo colonized taeti worro walri wallon oromon gosa oromo kesa walloni maqasatini sigodinni tokko wallo kan jedamu jiraate garu ummanni kun ummata raaya fi umaraaya sabu asabo jama nanno sana gosni wallo jedamu jira walloni ga dominantly akana lafati akasabati lafmo oromoti kemo oromoti hata umale empire ethiopia kuni yeroti yeroti kesuma ada habasha kesati wanti oromo inubani tokojira yero hunda habashan conspiracy umti conspiracy chani wanta namake gura nama hawatu nama hawachu dendo oromoti nimo yades ugafa kesani wanta barbada ngalman gachu garu jalqabinsa hundensa sobala so conspiracy san uman kesa gafa ollotin jalqaba qabatani lolani qabsani colonizer wara wosti kanati datani inni jalqaba san irattejetani kristana san gonada كريس كونسبيرسي انجل قبا كريستانا سانغونا نوي بي امته بي كريستانا تي وفي شيء كريستانا بيتي بك باي شيء يا فان سانيتي نو هسه انت تولا احزاب وفي ورجه ام ور امانتان قمني سين امته امانتا دهو غدته مقا امانتين دلدل كندا كونسبيرسي ني توكفان امانتا كريستانا وفر غوغار كاوتني دودر كاوتني madatti tatatani ittifakkesani ittin kakatani ummata oromo kana ummata bros kanaka afar aka agaw kakemant je amunanno sani jiru ummata kush even warmo bolasani yu warmo jinin migrate godani yemen rayani dufan kana isanu maratti yu wana dadda godani conspiracy umani jirata jicca male amanta kristana اي دودا امانتا كريستانا فانا واول قبتو تكوي وانا جيتن قبل فكينيا وا دودا امانتا كريستانا كيسا وانت جيرو نما نجي سينجرا لا نما رتي يكا يادي نينجا ان سوبينجرا كي اتليستين كوماندمنت جيرا جا اذا كوني هين نجيزنا هين بوكيزنا هين ماجي وغمو كريستانا قلقلو فكاتو كريستاني ساماليو كانجيرت كاو غرو نما جيسو that is what it is conspiracy نامني هو اكاوباتو مربا conspiracy اكاسي اوموچا نما جيس هين سوبينجو اينو ما سوب امپاير زونتو كان اجارم سوبا conspiracy نين جيدي كاي كانالي سو ولو رتي مالي فكانت اكنت اي هار ايرون ساتي الا وقتي وقتي تيني عمل لي جركنا عمل لي صوبدون جيجيرا ملا صوبدون توكو يو صوبد إذا توكو جفوف همبرا صوبد إذا لما فا جفوف صدفا صوبد إذا صدفا جفوف كعرفا فا صوبد سو صوبني تورا غليتي
walubuk abu tu fakate aku malubuk abu tuolin taya isa kana aga faranjin conspiracy theory jetti wallorat want hejetame tokko amma aka recently jalka bayro conspiracy theory oromorat jal apply gochu jedani kan jalka oromorat jetti tplf da tplf organization in jedam organization hama economic liberation falmi namni le aka ummata bilisa basutti yada economic liberation itin jeden amana liberation front tigray jeda garu antigray mit economic empower ta u hatu turte garte mit hatu garu ethiopia ratto legal conspiracy theories animal oromo kana sabakani tingo umsu want ta undi ani dufani garu hatota economic of the duromsan wallen gurmesani namanyachu gan qabenya sammachu kan oromo esayatu sammata umaratti gan wani santa anagarte ila conspiracy theory kun wagal isan himatan hafu annu fi yumale isan suni kuma sadiyu yo barbadan kuma shani yu yechu dando garu akawolin be waguma ibba furi shantama ti amma wogga sagaltama amma ibba furi shantama gidduda maalifin kana kaasa oromon ergata kan colonized intan oromon inni duma colonized te harra wogga sagaltami lama inni dura colonized te emmo wogga ibba furi shantama taeira innis wollo daacha taus ga wollo kana tinne sani amaraiz godani uf gurgurani completely assimilate ani madakani echar ani madakonje madakani uf wallalani uf gatani innikan islamatti date innikan kristanatti date hundum tisani uf gatani identity amana maluma sanira gara amanti tidani islama yote islam man su wan brak ifsut identity brak taet kristano te mu amara kataet kana umani conspiracy hama baye umatu bani so inni kuni tae hamenyi sa ol dabale har oromo tini ol guddate oromo nanno sanajiratu isa oromo je e haf isa himmadaqin haf ufta e haf isa kanat dula jalqaban qinno ittifakkate humna sin qabu yedanit siyadani so warri islamata ani walama tujir toko identity sani qabatani islama kan ta anjiru maluma sani kan gatin maluma sani gatanimmo islamata ani kana ama hambrayu identity brafu datanis jiru warri kristanata te garu complete identity sani gatani akum war islama ama identity birafu ate kana taan isan suni warke suma kristanata ansuni kanas barbadula kana findubad war kristanata ansun mal golani loli ki lola islama kristana akka fakkatutti conspiracy umani lola banani ekya takataka amanti fakkesani takataka garu sabaf amanti fakkesani so gochin kun conspiracy theory kana kesati midda baye gaga ama baye gesisera kana wollorat wanti ta ajiru wantu ma salpati ab yette chuftumiti kana mo kamallatto sa agarsisu so bada conspiracy da kana ne yede fi amanta rat qabatani amanti sani ulalte akka kristanat sirna kristana adunya ratti nama ajjesinje nama sobinje nama hatinje qeera buqisinje nama faana naganjiral nama hin sobin nama hinatin wan nam ankentani nawin jeeti bibilin kanahi jarguni bibili qabatani masqali tatatan wan dadati yirolal nama amanti qabu fakkat garu qali ajjesi muri kuti wan conspiracy sanatin guddatani so inni sunii ufurka qabachuu akka ambrellaatti qabatanii itti duulaban kanaafi waggaa waggaadhaanis jettu haala laallatanii wanta mijaa laallatanii uummanni kun loluu hin danda'u hin nyaatu
amma fakkeenyaaf musliimni naannoo sanarratti hedduma beektu hin sooma yeroo soomarra jira soomarra waan jiruufi guyyaa guyyaa boqatee oolaa galgala galgala nyaataa therefore guyyaa hin lolu hin nyaatu hin dhugan humna hin qabu yoo qeessarraa kakaatee iizilii attaa gochuu dandeenya waan meeqa kunis itti yaadanii xaxanii micciiranii jallisaniitti lola kanaa kanaan gahan kana kan godhu. Faannoo gurra guddisan malee faannoo miti kan kana gochaa jiru. Namni gurra irra baasani faannoo. Faannoon ofii ishee walii galuun dandeenye beeki. Kan uummata jeeqaa jiru faannoo isa 4 kiiloo taa'u afaan Oromoo dubbatu tokko. Tokko immoo maqaa daaqoniitiin chocho'u. Ila konspiraasii teorii ani jiru isaan kanadha. Faannoo yoo ta'e isa 4 kiiloo taa'ee. Jaraaf akka fayyadutti mootummaan kun mootummaa Oromoo isa jedhu konspiraasii teorii biraa uumee jira. Agarte teorii namni akka amanuu danda'utti afaan Oromoo waan dubbatachi ka'anii. Isana booda faannoon afaan Oromoo dubbatu kuni inni Oromoon akka Oromootti isa akka amanu. Warri sun immoo akka isatti duulan fakkeessee waan kana uumee lola kuni amma lola hanga geessaa jiru baay'isuu warra Amaaraa killilli isa jedhama. Amaaraa killilli jechuun maal jechuudha? Mootummaa impaayera sana keessaa adiministireeshinii tokko jecha. Mootummaa impaayera sana adiministireeshinii tokko wiingii tokko taanaan hoogganni isaa keessa jiracha 4 kiiloo jiraachaa. Finfinnee ta'a. Isatu hooggana. So qabataaf akka isaaniif ta'uu fi miidhaa uummata kanarra geessisuuf akka isaaniif ta'uu faannoo jedhu. Faannoo faana nuti wal lolaa jirraa jedhu. In short, wantichi rakkoo impaayerichaa hundee faana wal qabata. Wanti lolli amma walloo irratti ta'u, darraa irratti ta'aa jiru, horroo guduruu irratti, baha wallaggaa irratti ta'aa jiru kuni arfansaa duula raayyaatti dabalate raayyaa shan. Kun shanansaa inni hundaa'e konspiraasii tiyoorii habashaati. Kuni sirnuma impaayera Itoophiyaa jedhamu sanatu jalqabuma uumama isaatii kaasee amma har'aatti bifa jijjiiree amala jijjiiree yeroo faana uf qindeessee akka inni uf mul'isudha. Mallattoo isaaniiti malee wanti inni lolichi yeroo namichi impaayera sana jalqaba lafa kaate Minilik jedhamu suni kaasee inni har'aatti hin jiru. Yaala isaaniitti addunyaa wanti haaraan uummata Oromoo kanaa fi kaabattis ta'e kibbattis ta'e daangaarra jiruttis wanti ta'e hin jiru. Kanaaf furmaanni isaa yoo Oromoon nama dhagaate of dhagaate furmaanni isaa furmaana waan. Mee isinittan deebi'a gara furmaataatti osoo hin dhufin dhiifama furmaataatti isiniin gaafadha. Naayee gaaficha keessa waan jiruufin. Jira dhugaadha jira anatu walitti hidhee. Kaasee haa ta'u garuu gara xumuraatti yeroo kana keessaa bahuuf deemnu siin gaafata. Lolamma guyyaa 10 deemaa jiru kana seensa soomanaa yookaan ramadaanaa jalqabee haga ammaa deemaa jiru kana keessatti yoo xiqqaate gara namootni 35 akka ajjeefamanii fi 75 ol akka madaaniidha gabaasni jiru. Kanarra hundaa'uudhaan bilisummaa Oromoo bitootessa 21 bara 2024 ibsaa. Baaseen gaafatamaa warra duraa kan jedhu mootummaa federaalaaf mootummaa naannoo Amaaraa gaafatamu adda duree godhee jira. Kunis immoo hirmaannaa poolisoota faxina warra humna dafee rakkabaa jedhamu milishoota naannoo Amaaraa lola kana keessatti hirmaachuu ragaa kan mul'isan ID'n isaaniillee hanga harkaa qabamee argamutti gaheera. Kanarra dhaabbatee bilisummaa Oromoo federaalaaf kan naannoo Amaaraa adda durummaan himatee jira. Har'a qofa miti adda bilisummaa Oromoo kan duras lola kana keessatti akka mootummaa federaalaa akka harka qabu, kan naannoo akka harka qabu, faannoo dhumayyuu kan hundeesse mootummaa ta'usaa bifa adda addaan ibsaa ture. Haa ta'u garuu namoonni gariin ibsa adda bilisummaa Oromoo kan warri jallisanii dhiyeessan. Mootummaan federaalaa lola kana keessa harka hin qabu. Jibbeensumaaf yookaan immoo siyaasa ofiittiin tarkaanfachiifachuuf beekaa waan godhan waan kana akkasitti. Adda bilisummaa Oromoo adeemsisa warri jedhan tokko tokko hin dhibamanii koomeentii isaan kennan irraa hubachuun ni danda'ama.
meesha kana sinna kamit sibsit waan tokko jira nama akketti siyaasni deemu siyaasa miti amma waanti baay'ee siyaasa yeroo baay'ee soobdee maqaa wal balleessuu dandeessa. Siyaasni akkatti yaada kee ibsattu bareechachuu danda'uudha. Dhugaa isa jiru lafa keessa dhugaa sanarra dhaabattee bareechitee himuudha. Addi bilisummaa Oromoo waanti inni baase waanti namumatu kana uf gaafatutu hin jiruuti malee namni biyya sanaas ta'e namni impaayera sanaas ta'e ala taa'ee yaada laatu baay'eensaa achi fageessee laaluudhaan barbaanne malee dhugaa dhufitti himuudhaan barbaanne malee faannoo organaayizeeshinii jedhamu mataan mootummaa isaanii Abiy Ahmed gadi bahee faannoon gootaa faannoon akkasii namni jeequmsa nutti kaasan jedhanii yeroo tokko dubbannaan faannoon dhuunfaan amaaraa riijiniif miti sumaalee riijinii geessinee fayyadamuu dandeenya humna keenyadha nuti ijaare qawwee gurraattii nuti hidhachiise nama paarlaamaarra taa'ee dubbatedha. Tokko kana. Lammata gaafa lola uummata Tigraay irratti bananii maqaan lolaa TPLF yoo ta'u malee lolichi uummatuma irratti baname lolli suni duras Oromiyaa irrattis banamee ture. Oromiyaan ni gaawu gaafa tokko iyyuu boqanne abbaa iyyuu dhibee fi malee isaan suni aangoorra waan turanii fi beekamtii adda addaas qabu nama baay'ees facaafataniiru yerootiin kanaaf dafee iyyamee fi warri isaan ergachaa turanis hin gaabbanii kanaaf dhageettii argatan malee lolichi Oromoo irra ture. So gaafa sanaas namni waamee bobbaasee hidhachiisee lafa keessan deebisadha jedhee lafa hin qabne beeke. Konspiraasii tiyooriin tokko kana lafa hin qabne kan keenya. Fakkeenyaaf inni raayyaa Tigree si laallatu Amaara si laallatu. Amaarri waan deebisatu hin qabu Tigree waan deebifatu hin qabu. Raayyaan lamaan isaanii hin laallatu garuu. Lafa keenya waa raayyaa nan keenya. Amarri waan qabu hin qabu beeku. Dur konspiraasii tiyooriin isaanii baay'eedha. Kanaaf adde ilaalu Itoophiyaa akkam jirtu daangaatti an keenyaa jechaa turan yeroo TPLF sana. Warrumti amaara. Amma danda'uun hin fooyyeffatan. Hin fooyya'anii iyyuu natti fakkaata. Amma akka kootti. Fooyya'anii xinnoon qarooman hin hubatanii. Yaa beekumsa illee qabaachuu baatan hin hubatani waa. Inni iyyuu kanaan dura. All over the empire anuma keenyaa jechaa turan. Amma xinneessaniiti Oromiyaa yuu rikoognishinii laatani, Tigraay yuu rikoognishinii laataniiti lafoota xixinnoo akka raayyaa fa'aa waanuma isaanii hin taane an keenya. Walqayyita anuma keenya. Maali jechuutti kan? Amma naannoo sana keessaa, empayericha keessaa, riijiniin hunda loleeru eenyu? Riijinii Amaaraati. Sanaaf warri namoonni adda bilisummaa Oromootti quba qabanii dhugaa fudhachuuf warra yeroo hin qabne warra mataa ishee soba impaayera sanaan warra dhaanga'amtee guddatteedha. Wanti wal sobaa wal bira deemnu hin qabnu. Itoophiyaatti namni amane sobduudha jechaa. Maaliif impaayera sun sobaan ijaaramte? Namni soba keessatti guddate dhugaatti fakkaataa guddate yeroo dhugaan itti dubbatamu soba waan bareef dhugaa fudhachuuf yeroo hin qabu. Yaaduuf illee yeroo hin fudhatu. Ofillee gaafatu. Daataa uumuuf mataa isaa harka isaarra jiru illee galagashee laala. Maaliif? Saba isa jalqabaa kafar gochuuf soba lammaffaa soba. Soba sadaffaa soba. Soomni kun paayilaappii irratti godheeti, irratti wal ijaareeti dhugaamatti fakkaate waan dhugaan gaafa dubbatamu itti hadhaa. Hin liqinfamuuf. Malee adda bilisummaa Oromoo mootummaa sana kasasuu baates wanti jijjiiru dhibuu danda'a. Wanti jijjiiruu danda'u garuu jira. Warra kaayyoo sanatti dhugaa sanatti amananii warra dhugaa beekan warra sobaan dhaanga'amuu dide cichee didaadha. Ribeeliin jedhama tiyooritikaalii namoonni ribeel godhe siistemii Itoophiyaa soba sana fudhuudhe
adeemsa Itoophiyaa hin fudhuedhe. Inni kuni yaada kana adda bilisummaa hojjetamu hin beeku. Ati amanuu dhiisuun kee wanti inni jijjiiruu hin jiru garuu dhugichi lafa jira. Kana ijaan argita. Ragaatiin malee immoo adda bilisummaa Oromoo organizeeshinii siyaasaan akseptir ta'ee aangoo barbaade lolu miti organizeeshiniin kun. Miti arganiiru. Akka organizeeshinoota gadi baatee bacbacbac jettu kanaas miti adda bilisummaa Oromoo. Haasaansaas ibsi baasuusaa wanti inni hojjetu tokkoon tokkoon ishee ragaa qofaa miti dhugaa irratti hundaa'eeti. Isa kana namoonni rakkatan tokko jiru sitti nimu. Alaabaa adda bilisummaa Oromoo baatanii fiigu namoonni hedduun agarteetta. Alaabaa kana yeroo baatanii deemanii namni qabsaa'aa miseensa adda bilisummaa Oromoo isaan se'a. Inni alaa isaan hin beekne. Addi bilisummaa Oromoo immoo akka isheen qabsaa'aa hin taane akka isheen fakkeessituu taate beeka. Therefore, adda bilisummaa Oromoo bira dhaabattee dubbachuu irra adda bilisummaa Oromoo arrabsuutu qinneessuutu cimina isheetti fakkaata. Garuu uummata Oromoo bira yeroo alaabaa isaa qabattee bira dhaabatti. Isheen kun konspiraasii tiyoorii amaaraa keessatti warra guddate aani afaan Oromooti madaqoo jedhee warra maqaa moggaasee fi walaallammii warran jedhee sanadha jechuudha. So walaallammiif madaqoon yoomiyyuu amma kuftee lafa nyaattutti hin amantu. Maaliif mataa ishee sooftiweerii isheetu jara sanaan guutameera jechaa. Sooftiweeriin ishee sanaan yoo godhu piroosesiin ishee sanuma keessatti jira. Haardiweeriin ishee Oromoo ofiin jechuu dandeessi. Qodaan ishee foon kun. Fooniin uffatee deemu lafarra ilmi namaa hedduudha addunyaa kanarra. Garuu inni guddaan ilmi namaa sooftiweeriin isaa fi haardiweeriin isaa kompaatabil kan ta'e sabboonaadha. Isadha haasa'aa jiru. Addi bilisummaa Oromoo isa kana. Isheen kun sooftiweeriin ishee hanjara haardiweeriin ishee Oromoo inkompaatabiliidha. Kanaaf yerootti abdeet kan isheen taatu sobaanidha. Sobaan abdeet gaa. Afaan laangojii. Afaan kompiitaraatiin haasa'a. Warra kompiitaraaf akka galu ijoollee yaang jenereeshiniin isa kana beeku dheetoon itti haasa'a. Teknooloojii irra jiru dheetoon itti haasa'aa jira. So sooftiweeriin hanjaraati kan mataatti guuteeru. Sooftiweeriin immoo maal haasa'uu danda'a? Afaan ebba barbaade haasa'uu danda'a. Isiin kun afaan Oromoos haasa'uu dandeessiyu. Kanaafiin sooftiweeriin kun yerootti soba. Kanaafiin antivaayirasiin isaan itti fe'an. Antivaayirasii itti fe'anii irraa qulqulleessa. Addi bilisummaa Oromoo antivaayirasiidha. Dhugaa duwwaadha sitti gadhiisaa jira. Dhugaa hin taane taanaan hin qulqulleessa. Isaan kun easily erased ta'uu waan hin barbaannee fi soba itti ida'amaa deemu. Sooftiweerii itti yerootti update goonaa maal goonaa inni jedhu akka kanaatti taate jira. Zisaa maal jedhu jechi tokko jira. Nama kan fakkaatu laabiraatooriitti uumaniiti zoombii jedhanii faranjiin. Nu arrabsi akkan jenne malee baay'een ishee zoombii sana faana walitti fakkaatti. Kanaaf dhugaa ilaaluun barbaaddu. Adda bilisummaa Oromoo isheen arrabsitees wanti isheen jijjiirtu hin jiru. Xinneessitees wanti isheen jijjiirtu. Dhugaan lafarra jiru garuu isa uummaticha bira kunoo ta'aa jirudha. Faannootti qawwee eenyutu laate? Adda bilisummaa Oromoo laate? Adda bilisummaa Oromoo arraka akka ba'e isa jedhuuf ofii isaanii akka laatan nutti himan. Qawwee gurraatti qawwee diimaa ta'uusaa. Nuti dubbanneerra isaanitti dubbate. Amma immoo ID'n isaanii jira. Handuulaa jiru koo faannoo kan jedhamuuf. Ndoo maal jedhanii maqaa moggaasu isaanumtu maqaa isaanii. Jawusaa jedhanii maqaa moggaasan. Faannootiin han keenyaa jedhanii dubbatu beeku. Jawusaadha jarri sunii. Uummanni immoo kan arge faannoodha. Faannoo ichaan warra araat kiilooti inni ni jennus kanarradha dhaabanneeti. Inni sun jawusaa yoo ta'e inni araat kiiloo jiru faannoodha. Inni uummata walloo lolaa jiru faannoodha. Kanu ila isaanumtu puruuf go'aniiru beeka akkan isaanii ta'e. Kana ragaa akka isaatti timuudha malee gargar baasanii saaqanii jawusaa yamiti jara sana. Isaan kun immoo faannoon immoo hin lolan. Faannoon xuruunoo maaloo yaanii dubbataniiru. Faannoo gaa xilaachaa illee nim jedhee dubbate biraanuu juulaayyuu inni maarshaalichi. Faannoo faana lolan qaban taanaan faannoo faana lolaa jiru uummata jechaadha. Kanarra addi bilisummaa Oromoo du'ee agarsiisuu miti. Inni ibsa baasu. Dhugaa uummataa gadi hin baa inni ibsu. Kanaaf isaan akkuma sitti hime kana sooftiweeriidha.
politically hingiran ni hundeen qabani warra kaba alladu bishani re float godu tisan kuni kanafi wan barbadan hasa udendo garu dugala farajirtu garu jijiru ndandaan yechu mafi tole fayata doktor desalign gapiwaye wera wallorot de majru kesa bawdaf ya kansila kaftani gidut sim abetin uba furmanni malum matakana malli fenjira namonni yokan hayonni yokan wariyade kennetan wanni chankasan manni kon format argetudaf kallatin bulchins amajala jir bulchins nanno amara kesa bae bulchins nanno miat hidatu kofara kanmo bulchinsa mozmana norm ya jala galu qabayani wori akayadat kasan miru informata taw genda akuma ormo wallo kana mo gujemata kalkes ormo njiru ala fakata woni kana fakata fiddu jirmi ta akuma wallo kana matakal ratis ormo nanno sanjiru ratis dula ballatu de ma jecha ballatu de ma samecha ballatu de kana akuma woli gelat ormo wallo sahaso ka matakal sahaso nanno bra hala fakata kesi jiru kana furman mai mahal tau denda itani ake chakanam namon yade kinnatan ormiya jala de su jiru kana debal te yon ta te mo kamiti ta su jiru well ani kun yade ko titi furmata sirri ta jede kana yadun dubbadda namni rattis wali galu denda di su tanda lale furman inneta ormiya jala ti bulu inni jeru damatte thola garu ntau formal ni samiti odosa de ema arrani bure oromia jala jira bek salalen oromia jala jira karayun oromia jala jira bawallaga oromia jala jira horogudrun wallaga oromia jala jira gimbi tholen oromia jala jira gidamin oromia jala jira gujin oromia jala jira qalankon oromia jala jira otumajiruti wayera otuma oromia jala jirut woyeraram due bukkae godan jala galutini to hafata esila namnu wallagatti bu unjiru namnu shawatti bu unjiru namnu harargetti bu unture karu gujittis namni bu unture takabo konnan argannu mannigen furman akka kiyetti already digamte unte timpairison anewa digamura wan targamu le injiru garu wan te digamura wan garin an argamu adunyarat yo argite yo jirate empire ethiopia digamu sanatu adunyar wan gari fidu danda biye har israel jamtu guni inturu lafar jarasa palestine mal jam konature giganiti wangarin baye israel jamu baye gariyote empire sana diganiti israel kanje amu kesabe gari dati umna qabate kesejirate kya oromon ufsubu harisu ananis dabalate sinis dabalate wahin ethiopia anafate argu dandenya hin argini safu dandenya tau danda imma salpati momiti digamte lafa qorte male furmanni ummata kenya igu du wan abadumiti otota e kanandros dubadde ramma sirandebia otowali galle nagati ni demi nama hala bekute e ilal silalata wantina anaraga ho atisitti midamta atisitti rakkatta isakana silalat atisi wankana ittihirmat unagangargargalla ollata un wanin olle amma walinjirut lafakana atis lafakana bukistendem donis lafakana bukistendem ollumman kenye forever walinjira tawante walkabanye walinjirana nagangargargalla kollatismo waan walitti daldalannu daldalanna waan walinjiraan jechuuf inni kun isa very ideal ala waan hawwamu jechaadha ideal jecha waan hawwamu tokko
هوامه ابامه تاوس اندند اوجا كانا في ديغام ني جيروسوني اكا هاس امو كان دي تيفچو برباد اوكي كونينتان وانتي جارسما دين فيتنوس مو هينجرو توكوفا جارسما بيكان جيرو ناما سين اجيسا سين بالليسا اوروموتي نامكو اوروموتي دا اي غودينا سا وان قبو باينا وان قبو كيسا سيمو ولا لميف مدقو وان بايتوف مالي اورومو جري جبي سني مورما قباني جيرو وداني قباني اورومون مورما قبا مير وانتي اني غوچو قبو قبل ما باسي اي جكيسا وراني مالي يو حركه سمورما قبي كانت ررئ يوكين دو اسايو اريفچي سودندا سيغالي حركه كانان قمنا دوات دواكي يو اريفچي سودنيس اتيسي ساسي اجيسو في غرغارا يرتاچا كاناف دينك اكني لامشا اوغوچو ايجي اورانت وانتين سي ارغون قوانتيف اوفيريو اوفيالو تديبي كوني اورومو فينغالا اياد وانت ايفني انتربريتيشن ابرام برباچيس ايجمو وان سالباميت جرسون يو ايجي اورانت مالس رانديبيتو مورماك ابديت ليس رانديبيتو ايجي اورانو دو واس رانديبيس ايجوران ويودواني موس رانديبس ديج ديجتوني طمورتي جيكار كناف نما ايجاس وران ايجوم وران تمالي كناكا وران تو ادى وران تو موغا وران تو ادوماني اكومتي اني قو ايسانا اني اني قو ايبي فمال اتانا اني اتي قو تس ايبي فمال اني هانسان انتاني هوا بيك hansa hanintani hawwe akamir gasat conspiracy theory ume sitidula atimodu gaketi kaeti kana ufura chapsi tumuratiyo gote male inta wajja atejiru ulmi oromo kesuma warana bilisuma oromo يومو كيسا نمومان تدقامي هنمتي موتو مسانا في إرقامان ايو قاوين سوني هوجي هوجي تشوك أبا الدنيا نكون نمال أجيفتان جرو أباهم نك أبوتو أجيفتما أباهم نك أبوتو وانبار باري هوجي زتا كان هم نتاو أروموتو هم نتاو ويشان موغا أرومو يرو جنو وانما أفان أرومو دوباتو كان بتون تاين أرومو سابونا oromo kichok abu oromo khayot amanu khayo walabuma saba belisuma saba fi walabuma bi oromo amanu tukanatu furma ta goda male kadani sintaw jarsumani sintaw inni sob wa otota eta etrude tru intaw jarri sanaf kopis miti kopaus indandani isan duwam empire chakati jarame kanada harayoti kana wali galte burkan braso buante isa kanafi mo sobo braso buante It's very difficult, Sanfa. Therefore, Walfana Jirachu kan dende su ati saanin dalla ti gote male dalla ke sa gote Sanfana Jirachu dende su. Tole fayata Dr. Dessalegn amuan gafi ima verara oromota wallur tgege famajuf ke sabana gafi brat sindibisa imibiran amma singafa chuf demu enya kana ajan warana waligala kan Ethiopia field marshal branu jula wan warana bakadada de majruf tar kam fi warana sane fudatu fi uluma gala tala warana rayat sabia arato guide sekenu drone in namatakayu rukunne matamin hin kamnu walola makballe sira kanjedu dubata nijrani me wan sana kam mulisu video za koyo gababdu sinitagar sisen جرادي بيتنا رتش وان ولينجن والغابن اي يا حزبنا صار حزبن ليته ممتات بندزي عينت وجيا غزي يطيقال زبل ابره بتشفلقوا بيون نورو منم قلالكو حزبو ما ينورم اسو ما ينورم ما لازم
እንደዛ የሚጨፈልቁ መሰራዎች ደሞ አሉ። ግን ደዛ እናረግ አሁን ለምሳሌ በድሮን حزب ተመታ ይላሉ። አንድ حزب በድሮን መተናናቅም ይላል። በጥናት ላይ ተመሰረተ አይናችን ይያየ ታጥቆ ተደራይቶ የሚንቀሳቀስ ጸረ ሰላም ኃይል ለይተን ነው የምንመታው ህዝብን መታ በድሮን። እንደውም ጸረ ሰላም ኃይሉ ወደ ህዝብ ከተቀላቀለ ለህዝቡ ስንል ሰንመታን እንሄዳለን ይያየን ማለት እንደዚህ ቀላል አይደለም። እንደ መጨፍለቅ እኮ ቀላል ነው። ማን ነው የምትጨፈልቀው ግን? የራስን ህዝብ ይቅር። የራስን ህዝብ የሰው ሀገር ዘመቻ ሄደ እኮ ለህዝብ ጥንቃቄ ታረጋለ። እና አሁን ምንድነው መሰለ ሰው አልሳካለት ስለው ልክ አለ ጦርነቱ ህዝብ ላይ ታርጌት ያደረገ ህዝብ ላይ አነጣጠረ የሆነ አባበለው የሚባል ህዝብ ለማጥፋት እንደ ተካሄደ አይነት ነገር ይከሰቅሳሉ። ግን እንደዛ አይደለም እንደዛ አይደለም። ያ ኦሮሚያ ህዝብም ያውቃል፣ የአማራ ህዝብም ያውቃል። የኛ ድሮን ወይ ሸኔ ላይ ነው ወይ ጃዊሳ ላይ ነው የሚያርፈው እንጂ ህዝብ ላይ አይደለም። ከህዝብ ሲቀላቀሉ ሰማይ ላይ ያለን ከህዝብ ጋር ነው ያሉት ብለን ትተን መጣ። ሰላም ዶክተር አጌሰኒ ተደን አብደዳ ዋናማ ፊልድ ማርሻል ብራን ጁላድ በተን እንደገኘ ቁባቀምና ሰባዬ በቆተ ድደታን ይብነወር መከሳ ሙሙለተን ኩርጉዳታን በርኩ መለማፍ ትክደሚለም አለላ ድሮኒ ወራንሳን ሆገነን ራወተነን እልማን ኦሮሞ በርቾኒ ዳይመንድ በርቾኒ ማንጉዶን ከሪን ሙለፋ ኦሚሻ ሳሪከሰት ወርድሮኒን ማን ለተሸገር በመፈከኛት ከሳካን ወረሙ ሙለቶታን አን ተከጀልዱ ጮቢ ከሰት አደት ከንጮቢ መራ ለመሰደድ ዴቤ ማቺ ጉዳት አንገነም ኢባት ኮጎት ኩያዘቁ ከንኩሜ ገልማይጅራ የሮሳትስ ዱበተ መጅረባልናን አከስመሞ ገረ ለጻ ኦሮሚያ ግን ለጻ ወለጋ ኦና ቦጅ ፕርማጂ ወጋላ ቢራ ከሰት የሮቱ ክጨት ረጉዳን ሳኒ ደርገጎተ ጆሌ ካንታን ለሞት ሰደተ ማኦል ካንማጀ ጋፍ መሰነ ጉያ ለመቦደ ሮንዶ ጉርባ ሳዳሳ ሰገን ፈቃታ መንዲ ገንዶተ መንዲናን ነው ሰነ ከሰት አለላ ድሮኔ ፍጥተምን ለማን ይባውል ጉያ ተቆጭ ካንማጀ እንኩን ወረጥ ጥቃ ለኮብ ሳንድቃታን ያጉያት ዱዓ ኦለን ድሮኒ ከናርኩ ተማ ኦለን ጣያረ ሚግር ከተማ ኦለን ካንደበለ ነወራ ምሙለቶ ከካፍ ነኩን ኩንኩን ኦሶጅሩ ፍርድማ ማፊልድ ማርሻል ብራኑ ጁላ ኢፍሰከሲ ወጋ ከነን ሐምሌ ማፎ ከምትታ አንኩንሞ ዮኪንሞ የዱኛ ጀላ ጀሐዋሳ ጀላ ጀመታ ጀላ ኮቹ ደንዳ ያድጂ ዱራሙ ቢፈከናን ጎውን ሲ ደርቡ ደንደኛ ደሞ ጋር ተመጀላው ባሶ ፍክሰከሲ ከነመሙ አረነሚኑ ጋር ወጥንጅሩ አንበር ባን ያስኩነ ሶምኔ ደርቡ ደንደኛሙ ሜካናራ ማሉ ወጥን ማንጭ ደንደሰነ ኢጋንዳ ጊፈቶታ ፍዳውቱ ተከኝ ሰገንታን ሰገሌ ብልሱማ ኦሮሞ ሐራፍ ቀበነዲ ያን ከናን ጋማ ቶርዶ ፋቱርተኒላ ዋንፋና ቱርተኒ ብገለን ከሰን ብልሱማ ሐታውጀና ሰገንታ ሰገሌ ብልሱማ ኦሮሞ ይጠተዱፎና ጋውለት ዴምኑት ነጋፈያ ከሰኖፍ ጅራዳ እንጂፈኖ ማቶሮሞፍ